هذه الشغالة وهذه الجوال. خذ الجوال كلمة. إن أنت مال تروفا جرا guyyaadhaa gara guyyaatti waanuma haarawaa dhagaa jirra. Keessattuu kan bara kanaa biyya Arabaa guutumaan guututti akka jireenya keenya keessa waa'ee biyya Arabaa maqaa biyya Arabaa kan jedhamu akka guutumaan guututti sammuu keenya keessaa baasnee gara biyya keenyatti jira deebinee yoo duunes yoo jiraannes iyyummaa keenya saniin jiraannu dhugaa amma natti dhaga'ame jechuudha. Inna viidiyoo kanneen lamaan irratti illee waan baay'ee nama gaddisiisudha. Obboloota koo adaraa keessa wantoonni akkanaa yoo sin mudate yoo sinii gamte gara poolisiitti dawwaladha yookaan qaxxituma biirootti dhuftasan biiroo sanitti singeechanii achumatti warri biiroo gara biyyaa sinin galchuu jechuudha. Yookaan immoo saafaraan imbaasiin Itoophiyaa inni guddaan jechuudha Riyaadii keessa jira jechuudha. Riyaadii fi Jiddaa keessa jira. Biyyoota kanneen lamaan keessa qofa jira. Biyyoota baadiyyaatti immoo baay'ee ulfaata. Biyya kanatti akka biyya Itoophiyaa lukaan deemuu waan hin dandeenyedha. Dhugaa baay'ee ulfaata. Gizee gadi baasanii ijoollee keenya gatanii biyyarraa fidanii haala kanaan yoo itti taphatan baay'ee namatti dhaga'ama jechuudha. Innaa isheen duraa suni maal godhaa jira warri fidate jechuudha. Namichi gadi baasee deemii sin barbaannu bakka feete deemii jedhaan. Ishiin haarawaadha, addisiidha, biyyan beektu, lafan beektu, naman beektu, mee eecha deemtii manaa gadi baasanii deemi jedhuuni. Obbolaa obboleettii haadha abbaa fira biyya kana keessaa hin qabdu, afaan hin beektu, mee eecha deettee deemti yookaan biirootti hin deebisne gadi baasanii gatanii deemi yoo jedhanii kana eessa deemti mee dhugaan isinitti maan? Iddoon ishiin deemtu kun eechumaa? Ana gaafinatti dhuma. Unkaan ishii haarawa dhufee afaan hin beekne waan akka hin beekne dhiisaati. Nuti warri afaan beeknu amma nudu'an amma afaan kan beeku gadi baasanii deeminaan jedhanii bakka hin deemu hin beeku jechuudha. Maaliif mana kanaa bahee hin beeku? Ergan dhufee manuma kana keessan jiraachaa jira. Manuma kana keessan taa'aa jira. Alli maal akka ta'e argee hin beeku jechuudha ergan biyya kiyyarraa bahee. Kanaaf yaa obboloota koo dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Wanti yeroo ammaa kana ta'aa jiru adaraa keessa wantoonni akkanaa yoo isinirra ga'ee gizee gadi baasanii deemsiniin jedhanii qaxxituma poolisii jechuudha lakkoofsa poolisii 999 dawwalaati dhufanii poolisiin sin haa fudhatu jechuudha. Yookaan gadi baatanii soo deemtan poolisitti harka kennadhaati rakkoo jiru jechuudha. Yaani afaan kunis baay'ee ulfaataadha. Dhugaa waan jennus wallaallee afaanis nu hidhame. Inni itti aanu immoo obboloota koo adaraa keechan rakkoon mindaa baay'ee guddaadha. Waan xiqqaa isinitti fakkaatina. Mindaa keessan jechuun maal jechuudhame? Mindaa keessan jechuun dafqa keechan isa dadhabdanii hojjettanii dafqitanii yoo dhukkubsattanis yoo dhukkubsannes yoo beelofnes yoo dhoowwennes dheebonne osoo hin jedhin beelofne osoo hin jedhin dhimamne osoo hin jedhin waan hunduma dandamannee oo'aa qorra hunda dandeenye gizee oo'a keessa hojjechuu haga dadhabnu haga hafuurri keenya wal nu hanqatutti gizee qorri nu guggubee haga angoolofnutti bifa ittiin biyyaa baane san ofirraa fidnee bifa biraa baasnee kan finne jechuudha mindaa jechuun. Isiniif gale mindaa keessan jechuun isa dafqa keessanii jechuudha. Dafqi keessan jechuun gaafa jiini ga'e ifatamtanii arrafamtanii waa hedduu jedhamame gaafa baatiin ga'e isa fudhattan sanii jechuudha. Isa kana obboloota koo madaamin tiyya gaariidha. Jarri kiyya gaariidha jettanii bira hin ol kaawwatina. Biyaansi kan ji'a 3 kan ji'a 4 biratti yoo darbe dubbii guddaatu dhufa. Keessattuu mindaa irratti gizee aga ji'a 5 ji'a 6 waggaa tokko ijoolleen bira teechifattan booda sin dogongorsiisu sinii kenninee jedhaniiti odoo siniin kennin siin karakkaru jechuudha. Osoo siniin fudhatiin namni nama waan ta'eef sinis immoo irraanfachuu dandeessu. Isaan qucoo xiqqoo kan namatti kennan yoo ta'e ati qucoo fudhattu san hagam akka fudhattee iyyuu dagattee isaan immoo sobanii agana sii kennine jedhanii si dogongorsiisuu ni danda'u jechuudha. Akkasumas immoo ijoollee baay'eetti mazazii kan fidaa jiru xalaachaa lola kan fidaa jiru mindaadha jechuudha. Gaafa mindaan jara biratti baay'ate mindaan kee jara biratti humnaa ol gaafa ta'e maallaqa keessan sii kaffaluu dadhabuu jecha rakkoo sirraan ga'uuf kan yaadanii jechuudha. Niif galee kan yaadan. Kanaafuu adaraa keessan jiini ga'e taanan
keessattuu ijoolleen amma haaraa dhufaa jirtan ijoolleen afaan hin beekne jini keessan ga'e taanan mana keessa hojjettan san guyyaan 30 dhufe taananii jibu saralii jedhanii. Guyyaa mindaa keessanii immoo sirreeffachuu qabdu. Guyyaa meeqa akka isinii kennuu qaban sirritti wajjin haasoftanii walii galuu qabdu. Mindaan keessan asiifachi dabuun qabu jechuudha. Guyyaa akkanaa isinii kennina jedhanii gaafa amma fakkeenya namoonni tokko tokko guyyaa 30tti deebisuuf jecha guyyaa ta'e san herreeganiiti gimmaasha hojjette san sii kennanii deebi'anii immoo ji'a kaamilii yookaan shahar kaamil jechuun ji'a guutuu 30 akka lakkoofsa qoxaaxaraa Awurooppaatti 30 sii kennu jechuudha. Isiniif galee kanaafuu isin guyyaa san qabattanii gowwaa fi waraqanni waan qabee gadi dhiisu akkuma jedhan daftara keessan irratti barreeffadha waan fudhattan agam akka fudhattan agana ji'a akkanaa birrii akkanaa naa kenne ji'a akkanaa birrii akkanaa naa kenne jettanii barreeffachaa deemuu jechuudha. Isiniif galee barreeffachaa deemudha. Kanaafuu adaraa keessan mindaa keessan sirriitti herreeggadhaatii qabadhaadha maallaquma saniifiyyuu jechuudha. Amma obboleettii keenya sababii ishiin kan jettu waan biraa madaamin kan jettu waan biraa bilbila waan ishiin kennaafi jirtu bilbilli tun inuma jirti ijoolle ani bilbilli tun baddeeyyuu natti fakkaateyyuudha bilbila ishee tana bilbila ishee durii tana isaan kana gara biyyaa dawwaladhu meeqa guutteef yoo kana 100 guutteef Itoophiyaa dawwaluu fi qaxxitaa birriin 100 daqiiqaa 10 nama naasubsiisu jechuudha. Maal ta'a bilbila guddicha kennitee iimoodhaan akka dawwalattu yoo goote waan garaashii maatii ishiititti yoo haasa'atte ishiin amma saatii kanatti Itoophiyaa deemuun barbaada maallaqa kootis Itoophiyaa erguun barbaada jettiin sobdeeti maal gooti kaameraa banteeti akka nama birrii itti kennee fakkeechiteeti birrii harka keechee kaateeti kaameraa cuftee immoo birrii kan akka harkaa fuutu beergitu cayyoo sodaa guddaa fuula ishii irra jira jechuudha. Sirriitti kenneef hin jira jechuu barbaaddi jechuudha laala. Sobdeetu ijoolleen teenya haala kanaan dhumachaa jirti gola ormaa keessatti haala kanaan sobamaa jirti gola ormaa keessatti yeroo ammaa kana biyyi ormaa hin taatu ijoollee teenya obboloota koo obboleewwan keessan ishee quxusuun biyya arabaa nan dhufa yoo jette gorfadha akka biyya ormaa dhumne haa barumsa ishii barattee galmaan geechu haa barumsa ishii barattee yoo barumsa ishii fixxe biyyatti carraa ishiitiin haa jiraattu dhugaan siniin jedhaan baay'ee soquurti xiqqoodhaa dhabanii itti dhiisu ijoolleen du'aa jirti dhumachaa jiru waan jennu dhabnee jirra warri ejensii warri biiroo kinnoo 60 jechuudha. Biirootti amma warroonni garaa dhufuu fi barachaa jiranii ijaaf gurraaf nama sodaachisu surun nama jedhu agana jedhamee dubbatamuun hin danda'amu. Kana asii immoo duunee dhumanne karii nutti cufame nyaata dhabne jedhu mee maaluma godhuun jedhe maaluma godhuu akkuma godhuun jedhe yoo cufame uummanni qurxee ofii beekee biyya san keessa jiraata jechuudha. Rakkoon as keessa jiru rakkoo xixiqqaa miti jechuudha. Kanaafuu obboloota koo hundumti keessanuu bakkuma jirtanitti waaqayyoon sinaa eegu waaqayyoon si faana yaa ta'u akka amantaa qabdaniin waaqa keessan kadhadhaadha. Isumaadha kan nu wajjin jiru siniin jedha. Egaa viidiyoo kiyya asumarraa nan goolaba turtii na wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtu turtii gaarii baay'ee.